Rabbi keessaa naa jiraachisu wallahi. Rabbi nama keessaa nama ari'ullee intala xiyya intala gaarii Rabbi naaf haa godhu. Jaarsas jaarsa bareedaa Rabbi haa kennuufi gaa'e. Kana jee du'aa godhu malee booddee isii haa tolchu jiru malee hin taatu. Rabbi booddee isii haa tolchu boqaa. Mana kanallee wallahi manni amantaan hin jajjaare waa dilasillee waa hunda laalle. Mega Abu Rabbummaa keessa naa jiraachisu wallahi. Boqa obsituun takkallee magaalaa kutte. Ifumaaf hin ka'ee bishaan tokkollee ilaalladhee dhugaa. Deemu takkaan na qabeessa. Mee mana seenaa. Bishaan yaabu. Beekmaan gabaa qasta. Mee birciqqolleen as jirtiimi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Akkas ta'u. Aboo maal isa magaalaa miiccataa dhuftee magaaluma jaanii. Aboo dhalaa bareedduu Usmaan akkasa magaalaa kana keessa ishi. Gad laalu dhalaan hin jiru, ol laalu hin jiru. Ankarumaan irraa dhalaa harkifame. Okkumaa fi kaanitu asin nama balleessaati. Mana mana kita, mana mana. Mucaa kana gaafadhu isa mucaa motora bira jiru sana. Mucaa mana mana. Boo kiyya. Akkami? Saahibii nagaa. Nagaan. Aboo bara galamsa irraa hin deemu jira. Boo magaaluma tana keessa deemee gamana deema galamsa gamas deema gallaala ollaala. Dhalaa bareedduu dhabee hoo as keessaa maal isa? Saahibii takkaa isin dhufne maal? Aboon dhufne. Dhalaan bareedduun bash bash. Dhalaan bareedduu taas jirtu bash bash ati ni barbaadde. Dhalaan takka amma oobsituu jaayeen takka laan mana gidee kana jirti ni bareeddi. Saahibii ati amma dhalumaan dhabeetti deddeemta. Amma bar micoo oobsituu jaayeen takka kunnoodhaan mana gajjii guddaa kana jirti. Dhaabbadhu mee. Biyyaanan eega baree fi as jidduu kopheen laal baxxattee yeroo osoon keessa deemu. As keessa dhalaa dhabee ati ni jirti Ati ni sanuu jirti jaani. as dhuftee akka nama ispaaltii irraa dhufee tokkotti dhukkeeru nan tuttuqin jettaa bara. Ayyaa amma dhaabiiti. Waan barbaadu waan feene na gaafadhu. Manni obsituu fa'a. Kunnoodhaan mana guddaa kana isiin amma gijee isaa ja'a abbaan isii tokko waanii dalagaa beekta. Bakka abbaan Baata nama geessuuf deemti. Isiin agar waliin si barsiisaa yoo barbaadde bakka. Amma saahibii ati hedduulleen jirjiriiniti. Amma biyyaa faaree fakkaata ta'e abbaa micoon bareedduudhaan abbaan oobsituu sun immoo ni badaadha. Seenaa isaa yoo ni sitti Aboo hime. dhis. Ka abbaati anumarra dhis. Abbaan abbaa. Dhiisii miti bar. A'aa abbaa dhis. Amma onnoo kiyyaan tokko dhiyoon tana karaa machaaraa kana dhufeetuma micoo jedhee suutii deemuu miila caccabsee mana galche kiyyaa. Waan namni meeqaan abbaa akkanaa kana likkii galchee ussisiiseeti. Ati ta abbaa dhis. Manni silaa kana maami? Namni kanaa gan abbaa giduma bira dhuftee wal agartanii qo'imee. Ayyee bakka saahibii. Ayyee bakka. Maallaqa harkaa illee hin qabu. Bakka Aboo saahibii. Sheekallee harkaan qabu silaachisiin barreessa. Lokko isa tokko sibiin kannaa sanirra naa dawwalta maallaqa moobaayil baankii jedhanii seerta. Lokko isa qabadhu qullaa 9. Naayyaa. Qullaa 9. Qullaa 9. Qullaan 6. Qullaan 6. Qullaan 9. Qullaan 9. Qullaan 6. Qullaan 8. Qullaan 6. Qullaan 6. Qullaan 6. Qullaan 8. Qullaa 9. Qullaa 6. 34. 39. 61. Dawwali bakka. Ati amma maallaqa kana wayyeessitu mana ergaa. Ayyee naa dawwalta moobaayil bilaal ammici yoo funan wallahi ilaal siin baana. Maallaqa narra dhaabe bakka achum. Zaman kana dalagatti illee hin jiruuti. Immoo ammicoo nama biraatiif jala deemu jira beektaa. Akka namni biraa dingata sirraan fuune ilaala. Ati ittuma ejjibaadhu nama jabaa fakkaata immoo kunis ilaalan. Sanarra dhiisi naa qaba meeshaan. Kiyyaan gisee ilaalan araadaa fakkaata akkam kana dhanaa. Boo! Abboo kamii qawulaa daddawsan? Intala obsituu? Obsituu siin jee? Mee kottuuti nama ulaa dadda'u jira kottuu irraa bani mee kutakka? Haaya abbiin abbii ulaa baniitti? Ee deem ulaa mee ulaa san nama irraa bani mee kutakka. Haaya abbiin. Eenyu? Bani bani anaati. Haa dhufe suuta jee. Obsituudhaas. Eessa na beektaa? Isa kan si wajjin haasa'u. Abbaan kee mana jiraa? Mana jira tolchanii. Aboo nama bareedu. Wallaahi isa kana giddiinis ta'u fuudhuun qaba akkam. Suuraan jiraan meeshaan kun. Niin fuudhaa miti niin fuudha. Obsituu. Ulaan eessaani? Achiin seeni bareeda. Aboo nama bareeda. Kana miilaan irra deeman. Obsituun natti hin kobliini. Yaa boo biqiltuun keenya tun illee bishaan dhabde yaa boo bishaan illee rakkina agarre. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Boo eenyuti? Ana seenuu? Ay kan kajimaa jooreetti nutti ol deemu. Obsituu ana akkattiin jarjareen kaasuuta ni haasu hin haasa'inyeeti. Hoggaan dardara harkatti jimaa kana harke bar ni sodaadhaafin jimaan karaa deemu siin jedhu dursee. Abbaa obsituu sii gadi moo sii oliin taa'ama? Sii gadi moo sii oli? Akkam jechuu keeti asii oli moo sii gadi? Egaa asiin ta'a moo sii ol kuteetiin makaddaa sana. Achi ta'a kaa eenyummaa keessoon hin beekne ol dabreetiin taa'e ta'a. Kun kaasuu kun kaa akkam. Ta'a ichi bakka sana. Hayi. Lakkii boo abbaa obsituu ana ayyeen ta'a. Ati abbaadhaan? Waan dhufteefis kaa akkasin natti himteetiti. Ol dabri siin jedhu ol dabra. Jimaa ka waan taateen beeku waan narraa agarsiisa achi maqaa qameeteetuma. Abbaa obsituu beektee magaala jirra. Osoo baadiyyaa jiraanne osoo baadiyyaa jiraanne jimaa haqaareetiin si fida ture laal. Kanaafuu jimaa haqaaraa waan ta'e ni beektaami laal. Jimaa kana 200 takkaa duudaa qamee hin beeku jimaa kamaan natti haasoo itti bu'ati. Jimaa 200 duudaa saniin hin bitee dhufe qamee jimaan kanuma miciyyoo ta'eeti. Jimaa atummaan qameeti. Amma maaliif dhufte? Dura gaa akka aadaa keenyatti jimaa afaan kaayechaa haasoo hin beekte. Jimaan kanuma miciyyoo ta'eetiiti qame. Cabsaan si dhufe. Aagaa bishaan ni qabda? Jimaan gaa cabsaa miciyyoo ta'eetiif dhufeeti siin baana. Micootan boo? Miciyyoo obsituu jaansan nillee hin beeku namarraa hin dhagee amma akkumaan ol seenetti wallahi onneen. Booddee obsituuti obsituu ta maal baanta obsituu yoom naafii argamtee kuuftee anu yoom hin ergadhee kuuf. Ayyi ayyi abba gad dhaabbadhu ati ni dhalte malee argachuu hin dandeessu. Ergachuu hin dandeessu. Hin dandeessu. Intalti dhalaa dhiiraaf dhalatti. Si haa galu. Mana keessaa hunaan ergamne mana xiyyaa hunaan tolchine ati intala jecha jettee dhuftaanitti amma. Wayii abbaan kiyya kun bakka rafee illee qamisa illee jalaan dachaasu. Maal kun abbumarraa eeba fudhatanii. Abbumanni kunillee edda itti qamaa bulanii hin targamne. Manni bareeda. Mee egaa amma dhugaa dubbannuti waan dhufteef natti himi. Anillee egaa waan rakkate sin gargaara. An jeetin jira. Dubbiin an takka jee lammaffaa irra hin deebiin. Tana dura gaaf tokko beeytee baatii 7 caakkaan turee dhufe. Dura laal baatii 7 caakkaan turee dhufe. Wallaahi dhugaan si hima. An dura baatii 7 feetu caakkaa ta'e amma 7s ta'e maaltu na galchee gaara taa'u feetu. An haiboo bineensatti ilmoo xiyya kana gaaran turee dhufe naan jettee sabo. Baatii 7 siin jee caakkaa ture ganda karaa bordoddee kanaa hin dhufe beektee baatii 7 dura laal caakkaa san keessaa. Duba ati caakkaa turtee dhuftee intala xiyya qoruqqoo seete moo gadamsa seete ka dhuftee naa kana naan jettee. Intala xiyya mana jirti gaara wayii jirti. Dura waa hin an jee narraa baafadhu abbaa obsituu histirii xiyyaan si hima laal. Bordoddee caakkaa bordoddee keessaan ture ciroo tanaa badeetiin achi dhaga'e ciroo tanne boomiciyoo akkumaan harkatti bareetti boomiciyoo mulaanii taana fakkaatte. Booda geetiin abbaan naa kan ni jeen beekte xiqqoo ganda tujjaaraa kana makiinaa 2 dhaabbata. Ulaa dura dhaabbata garuu sirra tujjaara ga'a xiqqoo ati isaa gadi akkasiiti sanboota miciyoo itti dhageetiin naa kan ni jeen beekte. Miciyoo tam naan jee. Tana durallee ganda biraa dheeytee mana dhufte. Egaa miciyoo tam naan jee boo miciyoo tam itana ka lubbuutiyya naan jee. Namaan akkam jaaladhu gaa lubbuutiyya jennaan irraa qabuu dadhabeetumaan wanni takkaan firraa qaba. Wanni xasheettu takka ni beektaa? Wanni xasheettu sana. Ammoo ofirraa hin qaba laal. Bakka 7 mataa kanarraa hin deebi'u. Goomal. No, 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 no. Ammoo 7 deema. Amma achi kaayiti waan sani. Waan sana achi kaayiti. Intala itti saba oggu duraa. Oggu duraa maal jette? Dhageessee jirta. Miciyoo ta'e namni kunis ni bareeda. Silaa gaa baatii 7 caakkaa ture mana hareen jaaru kunis naatee jira wallaahi harma wajjinis irraa fuudha. Miciyoo jette? Hin dhageenye. Intala obsitu oi dhaabbadhu haa boogachu. Intala obsitu. Lakkii boo takkaan sin laala. Dhaabbadhu. Dura 7 dee takkaan sin laala. Oi suuta jee haa abboo waan dhufteef natti himne bara kuduraa. Hin dhageenye bara. Gattaa haama tara gaagee mana. Amma ati gabbuu taa'e. Amma ati gabbuu taa'e. Eessatti? Jaarsotaa akkamii lafa gabbuu No, no, no. An jaarsaa fi jaartiin beeku nama baatii 7 caakkaa turee dhufe gabbuu taa'e. Gadiin bu'aa amma? Gabbuu. Jettee? Haa yaa uno. Gabbuu. Amma intala ta'e yaadu. Reefu intalti teetis aboo na bareeddee jiru obsitu jeen beekte. Aboo intal obsitu. Oi! Oi! Dhufee abbii koo dhaabbaduu deessa siree tanaan hafa. Siree maali haftaa miti kootu mee dalagaa bareedduu sandii sifirraa bareedduu si harkee kootu. Haa yaa dhufee abbiyyee. Kootu asii taa'ime na biraa. Kootu taa'ime irra ifii fi guddaa addaatiin nu dhalatee kootu taa'e. Na biraan taa'e jettaan intala ni dhalte malee bara tiyyaa bartu. Obsiyyee. Intalli bar duraan nu teeti hey bakka sadi hin taa'ime isa biraan. Isa biraan kee naa taa'e. Mucaan bosonee bara biyya nagartu maal jettu? Ay naa beekamoo si beekan mucaan kun fuulduraaf haadha mana kiyyaatiin gorodhaa jeetii dhufee natti amma kabajaan na gaafachuu jira mucaan kun. Dura bineensa kana achi deebisii jiru. Kana bineensa. Boo kanan sodaatu. Amma sandis achi kaay haa. Kaay haa jechiin taa'e dafi. Ay naa beekaami. Taa'e taa'e. Hafuura baafachuu dadhabee akkam wallaahi. Maal dhiiroo tana ni dhalte moosa rabbi jannataa si buuse. Isii tana immoo. Isii tana gaafan dhalu sani jilbii kun haalaan itti tolfate. Saniif ilaala akkana bareeddi. Obsitu. Amma abbaan kee kunsa dulloomee mi umrii isaa amma 90 ga'u. Abbaan kee ijoollee namicha amma 12. Qabeenya hunda nuuf harrameeti naafsi wajji jiraanna laa mana kana hunda keessa laal. Agartee manni bareeda. Nurraa obbo ati. Abbaan kee immoo. Ana abbaan kiyya harkaan nuti jala. Laal. Boolla sagaraa qotamte sanni darbina. Takkinaa deemu asii. Maal? Maal? Ta'e lafa. Laal. Maal? Sababaa obsituutiin si dhiisa. Dhaabbadhu. Sababaa obsituutiin si dhiisa. Qottu qoota kanaas hin qabu beekteen baasi irraa. Amma kootaan irra dhiisiree Gizee sargii kanaan uffachuu deema. Si gizee san aaree sibin aaree sibin abboo jala dhiisifa. Baasiin baasidha. Lubbuun boosuu deemu. Qoota fuutee baasi. Kootaan baasa Ee baasi. jettee Baasi. qolka duuba huccuu jalaan qabu mana seeneetiin si baasa akkasitti. Baasi baasi asuma baasi. Hii? Baasi. Baasi haa. Hayi. Qolka isaa ba'uu dide. Aboo wanta na baatii meeqan dukkaamne laalu. Qoy qoy Taa'im jaa. Abbaa kiyya dhiisi. qoy Abbaa kiyya dhiisi. Amal laman dukkaamne ni laala. qoy boo. Hayi hoo suufa kee suufa hoo hayi suufni keetii bar duraanuu keetii. Way kiyyaa suufni. Ni bareeda akkam. Deema. Eh? Deem. Amma eessattiin deema? Laal. Eh. Manni kunis kiyya. Eh. Obsituullee tiyya. Eh. Makiinallee tiyya. Ma Ati amma laal waan qabdurra. Eh. Miiluma qullaa deemtee baata. Kopheen teetis tiyya qottu. Amma amma mana keessaa illee narraa beeku jirtaa sa? Duba intalli tiyya akkamitti jira? Beekaa Eenyuun jibbitee eenyuun jaalattaa dhiiroo yaadime sanyii tokkummaa abbaan na jaame hortuu na wamaa hundaa jalaatu wanni tokkummaa hundaa jalaatu wanni tokkummaa. Gammite gamme ishaara. Ah. Aboo bartuu. Wallahi obsitullee tanumaan bulfadhaa. Edana gaa akkami? Wallahi suufa kana sargi itti godhuu ni ta'a akkam? Kaameraan bitu. Obsituu. Abbaa kiyya. Laal abbaan kee kute abbaan kee ana jaarsi kee ana bakka waa hundi hundi wanni kee ana qotu. Obsiyyee bar an jaalala keetiitu achi na kaasee abbee manaa baasee bar. Ana abbaa kiyya naa fidi. Obsituyyee obsii hogaanummoo waan fedheen si ta'u immoo kan obsiyyee waanuma kana jettee akkana godhatta hodhuummoo wallahi. Hodhuummoo darbi yoo fedhe nurra. Kana booda ansi harkannaa waan biraan waan barbaadu. Jettee ree? Eh. Jettee? Eh. Obsitu akkasuma godhata. Akkami? Ana Haa obsitu obsitu wallahi billahi obsitu wallahi. Ati abbaa kiyya akkas goota? Anduun fedhu. Abbaa kiyya akkas goota? Ah, godhu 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 obsitu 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 Abbaa kiyya isa keessa. obsitu obsitu obsitu. Maal isaa waaltaa miti yooniin boolla shinti beeku sina waan dalagu. Anni sodaate narraa achi qabee. Ana abbaa kiyya akkas goota? Waa abbaa kiyya. Waa ilmoo namaa fidee. Waa ilmoo namaa fidee akkasii waa. Waa abbaa kiyya waa abbaa kiyya waa abbaa kiyya.